Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune kam jirtan hudan kiyya kanneen channel Afrikaa Samsung irratti naftan egaa nageenya kiyya bakka jirtan hundatti isin qabu. Egaa viidiyoo har'aa kana keessatti kiiboordii yeroo fayyadamnu jechuudha. Kiiboordii bilbilaa yeroo fayyadamnu kiiboordii bilbilaa irraan yuutuubii irraa viidiyoolee garaagaraa akkamitti akka namaa sheer godhuu dandeenyu osoo sooshaal miidiyaa sanarraa hin bahin jechuudha. Fakkeenyaaf WhatsApp yoo fayyadamaa jiraatan yookiin ammoo WhatsApp irratti nama waliin chat godhaa yoo jiraatan WhatsApp osoo fayyadamtan osoo WhatsApp keessaa hin bahin yookiin ammoo WhatsApp cuftanii YouTube irra galtanii YouTube irraan share namaaf godhuuf hin deeminitti WhatsApp irraan akkamitti akkasiin namaaf share godhuu dandeettanii itti garsaa amma xumura viidiyoo kanatti daawwachuudhaan nafaana tura. Kanneen jalqabaaf gara channel Afrikaa Samsung haareeftan barnoonni keenya yoo isinitti tole channel keenya subscribe godhaa. Video keenya kan daawwattan yoo jaalattan like godhaa. Hiriyoottiin keessan qooda gaaffii fi argamtan comment irratti naaf katabaa. Tole kana sirreeffachuudhaaf yookiin ammoo isa kana barachuudhaaf maal gootu fakkeenyaaf amma isin social media kamirraa galuu dandeettan fakkeenyaaf Telegram haa ta'u Imo WhatsApp haa ta'u Messenger haa ta'u kan barbaadan jechuudha. Anamame WhatsApp irra galee isin garsaa jechuudha. WhatsApp irra haala kanatti galee sana booda chaatii nam tokko yookiin ammoo nama tokko waliin chat godhaa jira jedhu haala kanatti osoo nama kanaa waliin haala kanatti namaaf katabaa jiru yookiin ammoo barreessaa jiru viidiyoo taa'ee YouTube irraa namaaf erguu yoo barbaade maal godhaa osoo as keessaa hin bahin yookiin ammoo WhatsApp haala kanatti osoo cufee bifa kanaan YouTube irra hin galin maal godhaa kallattiidhumaan WhatsApp makiyyeessan jechuudha. Achumarra akkuma nama saniin waliin barreessaa yookiin ammoo waliin chat godhaa jirutti tahee kiiboordii bakka haala kanatti fakkeenyaaf yoo inni jiraate bakka katabbii yookiin ammoo miiseejii jettu kana tuquudhaan haala kanatti kiiboordiin bilbila keessan yeroo isin ol baheetti maal gootu as tuttuqaalee gara harka mirgaa irraan argamtan mallattoo yookiin voiisii record gootan yeroo namaaf erguu barbaadan sagaleen yeroo nama wajjin haasoo barbaadan gara jalatti argamtu tuqaa sadan kanarratti al tokkoof ni cuqaastu jechuudha. Sana booda haala kanatti jala irratti jechuudha aayikooniidhaan garaagaraatu jira. Fakkeenyaaf extra text search something passive fakkeenyaaf wanti isin achirratti fayyadamtan hedduutu jira jechuudha. Isa kanneen keessaa YouTube fuulatti aanu irratti harkisuudhaan yoo fuula jalqabaa irratti isin hin bahin mirga irraa gara bitaatti harkisuudhaan haala kanatti mirga irraa gara bitaatti harkisuudhaan YouTube ni argattu jechuudha. Jala kanatti sana booda al tokkoof YouTube irratti ni cuqaastu jechuudha. Sana booda haala kanatti isinii fida. Erga haala kanatti isinii fide booda maal gootu viidiyoo sarchi gootanii namaaf erguu barbaadan yookiin ammoo viidiyoo namaaf erguu barbaadan sana barbaaduudhaaf as gara jalaa mallattoo sarchii fakkeenyaaf bakka popular jettee mallattoon akka sa'aatii jirtu irraan gara harka mirgaatti argamtana mallattoo sarchii kanarratti al tokkoof ni cuqaastu jechuudha. Sana booda asirratti maal gootu viidiyoo barbaadan maqaa viidiyoo barbaadan sana katabdanii sarchi godhuu dandeessu jechuudha. Akkuma isin agartan jechuudha iddoo kanarratti iddoo sarchii lamatu jira jechuudha. Sarchiin jalqabaa sarchii miiseejii yeroo namaaf erguu barbaadan irratti sarchi gootan yookiin irratti katabuudhaan miiseejii namaaf ergitan. Sarchiin kan lammaffaa jechuun ammoo sarchii viidiyoo YouTube irratti namaaf YouTube irraa namaaf erguu barbaadan yookiin ammoo namaaf share godhuu barbaadan sana irratti barbaaduudhaan katabuudhaan irratti barbaadanidha jechuudha. Fakkeenyaaf ani amma afaan Oromoo jedhee kataba. Yeroo afaan Oromoo katabee viidiyooleen afaan Oromoo jedhamee maxxanfame hedduun isaa onnaaf ba'a. Fakkeenyaaf afaan Oromoo haala kanatti katabee jira. Sana booda maal gootu asirraa mallattoo sarchii gara gadiirraan argamtoonatti al tokkoof cuqaasuudhaan haala kanatti sarchi gootu jechuudha. Ni agartanii afaan Oromoo jedhee katabee iddoo sarchii YouTube irratti iddoo jalqabaa ammoo kuni iddoo maaliiti? Iddoo miiseejiiti jechuudha. Miiseejii yeroo namaaf erguu barbaadu achirratti sarchi godhaa jechuudha. Kanaafuu viidiyooleen afaan Oromoo hedduutu haala kanatti naaf ba'a jechuudha. Fakkeenyaaf Leencoo Guddinaa, Elaa TV, Yooseen Geetaawwan jedha, Keekiyyaa Badhaadhaa jedha, Oromoo Muuziq qubee afaan Oromoo jedha, qubee afaan Oromoo, oduu afaan Oromoo hatattama jedha.
hedduutu jira jechuudha. Akkuma isin agartan hedduutu jira. Isin ammoo viidiyoo barbaadan yookiin ammoo viidiyoo namaaf erguu barbaadan sana maqaa sirrii isaa asirratti barreessuudhaan sarchi gootu jechuudha. Sana booda viidiyoo asirratti tarraa'ee isiniif dhufa. Viidiyoo sana barbaaduudhaan nama sanaaf sheer gootu jechuudha. Sheer godhuudhaaf ammoo maal gootu kallattiidhumaan viidiyoo sanarratti al tokko cuqaaftu. Haala kanatti ni cuqaastu viidiyichi gubbaa irratti ol isiniif bahaa jechuudha. Erga inni gubbaa irratti haala kanatti ol isiniif bahee booda maal gootu kallattiimaan seendi gootu. Haala kanatti seendi gootu jechuudha. Anamma kallattiidhumaan liinkii viidiyoo sana namaaf ergee jira jechuudha. Asirratti yoo cuqaase viidiyoo san irra galee viidiyoo san daawwachuu qofaa jechuudha. Fakkeenyaaf ni agartu. Kun viidiyoo san ni agartan. Kun viidiyoon kun haala kanatti banamee jira jechuudha. Haala kanatti banamee akkan daawwadhu leencoo guddinaa jira jechuudha. Viidiyoo barbaadan yookiin ammoo viidiyoo wanti jedhu barbaadan namaaf erguu barbaadan kamiyyuu haala kanatti namaaf erguu dandeessu jechuudha. Akkasuma immoo waatsaappii irraan qofa osoo hin ta'in sooshaal miidiyaa fayyadamtan yookiin ammoo namaaf waa irraa sheer gootan hedduu irratti ni fayyadamtu. Fakkeenyaaf teelegiraama haa ta'u, iimoo haa ta'u, meeseenjara fi kanneen kana fakkaatan irratti namaaf sheer godhuudhaan bifa kanaan namaaf sheer godhuudhaan namaaf viidiyoo sana dabarsuu dandeessu isin jedha. Egaa viidiyoon keenya kanarraa akkanumaan raawwata. Gabaanoota biraatiin deebinee dhugeenyutti waan daawwattaniif galatooma. Yeroo gaarii qabaadhaa. Nagaatti.